Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yeroo tokko tokko yeroo gartee qaamni puus godhee si dirqisiisuudhaaf yeroo sitti dhufu dirqama ni dubbatta. Yeroo tokko tokko osoo hin jaalanne dubbatta. Waa sadii irraan dubbachuu barbaada. Gamanumaan obboleessa keenya Abdu Naasir biyya Awurooppaa keessatti hidhaa ture yeroo dheertuudhaaf sababii rakkoo maatirraa kan ka'een mana hidhaa keessa ture. Uummanni Oromoo baay'een sagalee fi ta'aa ture Abdu Naasir arra silaa osoo akka nama garii taatee osoo girrisaa taatee sagalee baay'ee arkateeti waa'een isaa baay'ee dubbatamaa ture. Abdu Naasir nama Oromoof jecha miidiyaa kana gubbatti imimmaan isaa harcaasaa ture. Sanii fi waa'ee artistii Qamar Yuusuf waa'ee alaabaan keenya alaabaa nu tolchee quuween keenya warra ju'urraa akkasuma warra nuti qaallu ifiin ju'u kan yeroo barbaade nuti Somaaleedha ofiin jiru, yeroo barbaade nuti Araba ofiin jiru, yeroo barbaade nuti Oromoodha ofiin jiru, warreen Oromoo keessatti shororkaa adda addaa facaasuudhaan Oromoo kana akka Oromoon tun haalota akkasii kanarraa yaada tokko tokko hin dubbanna. Maaliif yeroo tokko tokko dirqamsiiftee yeroo nati dubbattus jira. Waan kana ta'eef sheer godhadha. Jalqaba irratti Abdunaasir qabsaa'aa mirga uummata Oromoo kan ta'e nama jabaa nama saba isaa jaallatu Abdunaasir mana hidhaa keessa ture. Kaleessa yeroo nuti sagalee taanuuf girrisaan haa qabamu Oromoo addaan qoodee Jawaar irratti duulee maal irratti duulee maal irratti duulee jedhanii darbamee maal faayidaan isaa haa qabamu maal inni qabamee waan ololli adda addaa irra deemaa ture garuu rabbiif galanni haa ga'u arra bahee mana isatti galee jira. Osoo girrisaa Arsii fi Harargee kana ta'e irraa miidiyaan kun ni girgiraa. Rabbiin galata galchuun barbaada. Qabsaa'aan namni saba isaatiif imimmaan guyyaa tokkollee taatu imimmaan saba isaatiif harcaase Oromoo biraa girrisaa biraa osoo hin taane Oromoo biraa galata guddaa qaba. Abdunaasir nama yeroo dheeraa jireenya isaa jireenya maatii isaatiin wal dhabee haala sadarkaa Oromoof jecha rakkoo bu'aa bayii qabsoo tanaa itti arrabfamee itti jechootni baay'een itti jaame arra ba'ee maatii isaa biratti yeroon argu gammachuu honga qabneetu natti dhagame baay'een gammade isallee baga rabbiin baasee gamanumaan namni kaayoof qabsaa'u namni saba isaa jaallatu namni gartee fakkeessee hin jiraanne namni diinaaf gurra hin laanne namni Oromiyaa fi Oromummaadhaaf saba isaatiif quuqamu, saba isaatiif hadoodu yeroo hunda hojii isaa keessatti milkaa'inaatu jira malee kufaatiin hin jiru. Kana ammoo warri kaleessa sobaan wal faarsitan, warri kaleessa sobaan piroofaayila wal godhattan, warri kaleessa sheeringiidhaan gartee galii waliif galchaa turtan, laayikiidhaan sossobdanii warri wal faarsaa turtan kun ifaadha jechuudha. Qabsoon deemee deemee bakkatti gala. Bakka dhugaan jirtutti gala. Dhugaan ilmi haadha hiyyeessaa bakka irraa ganama isin irraa itti dabsitanitti deemee deemee galaa jechuudha. Kanaafuu Abdunaasir keenya galatoomii share godhaa please. Share godhaa. Waan kolkollee nuti qaalluudha nuti qaalluu maaree jettu warra gizee kanarraa isin dubbanna. Waa'ee Qamar Yuusuf sirritti irraa haasofna. Sirritti irraa dubbanna. Share godhaa. Share godhaa nama hunda biraan naagaadha. Kanaafuu Abdunaasir keenya Baga rabbiin mana hidhaati si baase kabajaan ani siif qabu kabajaa guddaadha kabaja oromummaa waan ati saba kan kee jaallattuuf akkasumatti anis baay'een si jaaladha nama guyyaa tokko fakkeessee hin jiraatin nama miidiyaa kana gubbatti saba isaatiif imimmaan buusee harcaase Abdunaasir nama ummata Oromoo diyaaspooraa Oromoo keessumaa keessumaa diyaaspooraa Oromoo keessa nama fakkeenyummaa gaarii qabu Abdunaasir Akkasittiin hedduu si kabaja ammallee irra deebi'ee baga mana hidhaatii rabbiin si baasee baga girrisaan hin gammadinii baga Itoophiyaatti illee hin darbamini baga gammachuudhaan haadha mana keetii maatii tantee tan akkaan jaallattu keessatti si deebisee galatoomii ammallee ati nama abdii guddaa sirraa qabnu nama ummata isaatiif sagalee fuula durallee sagalee taatu baay'ee si jaalannaa. Kanumaan siin jechuu barbaada. Fakkeenyummaa gaarii sirraa waa baay'ee barannee namni saba isaatiif kaayuudhaaf cichee guyyaa tokkollee taatu ni milkaa qabsoon ati kaleessa ittiin booyaa turte ittiin wannaachuu turte Oromoo gartee girrisaa biratti ittiin jibbamte kabajaa sirraa ittiin mulqamte guyyaa tokko firii ni argatti. Daraartee firii argattee gaaddisa bilisummaa jala guyyaa tokko ni dhaabbattaa jeetiin abdii qabaa. Kanaafuu Abdulnaasir, baga rabbiin si baaseen siin jaa, galatoomi. Waa'ee warra sobee wal faarsuu, waa'ee artistii Qamar Yuusuf haala diisitti uumame sanirraa waan tokko lama namoonni naannoo sanitti argamtanillee dhuftanii yaada keessan kennachuu dandeessanii. Maaliif Oromoon akka hin ijaaramne, diqaalaan maqaa amantiitiin Oromoo tana akka isin hin ijaaramne kallattii adda addaatiin Oromoo irratti dalagamaa jira. Waan Oromoon gara waggaa baay'ee booda arguu jiraatu waa baay'eetu jira. Tiktookii namni baay'een, wanni tiktookidhaa kun yoo sagalee cicciran malee, Hamza saniifin gara kanaan dhufe. Maaliif kashlabbumaa fi waan homaa hin beekne ummata maalayaanii tokkotu bakka san gubbaa ta'a. Ergaan nuti dhaamuu barbaannu ergaa furmaata waaraa Oromoodhaaf ta'u jeetiin gamanaan dhufe. Achirratti illee gara galgalatti achirrattis ni haasoynaa. Maaliif warri achirra jiru kun ummata kosii, ummata qoshaashaa, gadi galoo gosaan jaaramtee, warra gartee Oromoo diiguudhaaf kanaatu TikTok kana keessatti baay'ata. Warra kaayoo fi sagantaa hin qabne, warra gartee arraa fi maallaanjaanii warra hin beekne, warra gosaan nama akkanumatti wanni juusani kanarratti wanni hin beef gara naa wanni dhufee fi kanaaf warri artistii Qamar Yuusufii fi taatee bakka sanitti alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo fi haalota tokko tokko gidduutti ta'een adeemsa wal fakkaatuun wal fakkeessanii ilaa sadarkaa dinquudhaa fi Qamar wal dhabee, qabeenya keenya alaaban ta Qamarii, alaaban tamaareetii maal ta'e, Qamar sabboonadha, waan adda addaa waan hedduutu walitti laaqamaa jira. Maaliif ummata loon homaa hin beekne, ummata gartee keessumaa yeroo barbaade nuti Somaaleedha jiru. Yeroo barbaade nuti Ogaadeni jiru. Yeroo barbaade nuti gartee Arabarraa warra jiru. Yeroo barbaade nuti Oromoodha warra jiru. Warra Oromoo tana wal nyaachisuudhaaf sagantaa lafa kaa'atee jiru. Amma maqaa artisti Qamar Yuusuf kana dahoo godhatanii ittiin adeemaa jiran. Qamar Yuusuf kaleessa wallisaa ture. Ee, wallisee ture. Fedhuu sabboonummaaf haa wallisu. Fedhuu sabboonummaaf haa wallisu. Fedhuu business mataa isaatiif haa wallisu. Fedhuu waan barbaadeef haa wallisu. Kaleessa Qamar Yuusuf gara artiitiin qabsoo godhaa ture. Yes, qabsoo godhaa ture. Dhugaa isaa hin haallu. Dhugaa isaa hin haallu. Kaleessa qabsoo godhaa ture. Har'a immoo mootummaa kana harkatti lafa dha'ee jira moo, gaafa mootummaa wayyaanee irraa bitamee jira moo bitamee hin jirre? Qamar Yuusuf bitamee jira. Qamar Yuusuf bitamee jira. Qamar Yuusuf har'aan tana gantuu. Jaallattanis jibbitanis Qamar Yuusuf gantuu. Kaleessa immoo wanni kaleessa inni Qamar Yuusuf hojjete seenadha. Seenan seenadha. Maaliif waan kana jee? Ani waa'ee alaabaa san wanti gaariin Qamar irratti dalagame jechuu kiyyaa miti. Qamar amma qabsaa'aa Oromooti miti. Nama Oromoof sagalee ta'aa jiru miti. Oromoof sagalee ta'ee jira, yes, ta'ee jira. Oromoof qabsaa'ee, yes. Seenan waan isaaf kaa'u, waan inni hojii inni hojjeteen suni seenatu isaaf kaa'a. Suni seenatu irraa dubbata. Wanni ammaan tana nuti godhaa godhuu nu barbaachisu. Wanni amma nuti irraa dubbachuu dandeenyu taatee ammaati. Alaabaan ta Qamarii, abbaan alaabatu alaabaan ta Qamarisii miti, Qamarisii miti kan tolche, abbaan alaabatis Qamarii miti. Abbaan alaabaa uummata Oromoo hunda. Dhaggeeffadhu. Alaabaan ta Qamarii yeruma kamiyyuu alaabaan ta Qamarii miti. Wal sobuu fi alaab gartee gurra walitti godhuu yoo taate malee alaabaan Qamarii ni ilaallattu. Alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo, Qamaris akka nama tokkooti. Qamar gaheen hojii isaa maali? Artistii. Is done. Artistiin sagantaa mataa isaa qaba. Artistiin artistiidha. Akka artistitti Qamar Yuusuf kabajaan qabaaf jechuudha. Akka artistii Oromoo tokkotti kabajaa qabaaf. Akka kaleessa nama qabsoo godheetti illee kabajaan godha. Kabajaan qabaaf. Arra ammoo maal nyaannan warri girrisan rakkoo Qamar Yuusufii fi rakkoo hawaasa Wallaggaa, rakkoo Qamar Yuusufii Jaalle Marroo, Waraana Bilisummaa Oromoo maaltu sagantaa kana walitti fide? Fakkeenyaaf Qamar Yuusuf kaleessa hojjetee jira. Yes, hojjetee jira. Rakkoo isa naallu san. Rakkoon kaleessa ani mataan kiyyaaf nama dogongoree Dinquu miidiyaa gubbatti ba'ee Dinquu arrabsaa ture. Qamar Yuusuf shiraat irratti dalagame jee nama Dinquu arrabsaa ture jechuudha. Maaliif? Bakka dhugaan jirtu yeruma kamiyyuu ni dhaabbanna. Arra immoo Qamar Yuusuf, maqaa Qamar Yuusufiin Marroo suuraa gad deebiftanii irra haasa'uun keessan xiqqeenyummaa keessan isin mul'isa malee Qamar Yuusuf guddisaa hin jirtan. Qamar Yuusuf xiqqeessaa jirtan. Qamar Yuusuf, Qamar Yuusuf hawaasa gadi galoo, hawaasa maallaan ja'anii hin beekne, hawaasa xiqqaataa keessaa akka ba'e xiqqaattanii jirtan. Isin amma waan Qamar Yuusufiif sagalee ta'aa jirtan isinitti fakkaataa miti. Qamar Yuusuf hawaasa hin baratin, hawaasa doofaa, hawaasa hubannaa hin qabne keessaa akka ba'ee namatti agarsiisa jechuudha. Yeroo taateen bakka sanitti ta'e waan sirriiti. 100% waan sirriitii miti. Namtichi jalqaba alaabaa fuudhee darbe sun dogongora. Nama akkamtu darbe? Sagantaan alaabaan sun darbameef maal? Kaayoon isaa maal? Jaalala Qamariif alaabaan sun akka inni fuudhee ittiin wallisuuf darbameef moo shira wayiitu as keessa jira? Qamar dogongorsiisuudhaaf waan godhameetu as keessa jira inni jiru sun nama siyaasa hubannaa qabu Qamar Yuusuf mataa isaatiif waan isa baasu waan isaa ta'u bareechee beeka. Waan godhus bareechee beeka. Sadarkaa irra jirus ni beeka. Maalirra akka jirullee if beeka. Kana kana amma namtichi alaabaa darbes hin deeggaroon. Alaabaan kun alaabaa ganaa bilisa hin bahin mallattoo faajjii ummata miliyoona 60ti. Isinii galtee? Darbamuu hin qabdu. Ijoolleen ammoo bakki teessan namni bakka kubbaa kana Osfaanaa kana deemu yoo xiqqaatee xiqqaatee ijoollees umriin isaanii underage waggaa 20 gadiiti irra baay'een isaanii. Irra baay'een ammoo ijoollee biyya kanatti dhalatte. Ijoollee sadarkaa hubannaa alaabaa sanillee hin qabne. Ijoolleen tun darbuu dandeessi. Eenyudha Heenok Gabbisaa maaliif akka waan san share san godhe qaamni sirnaan gaafatu osoo gadi galoo ta'uu baatanii Dooktor Heenok maaliif gocha kana share goote qaamni je'ee nama gaafatu tokkolleen akka hin jirre isin ummata du'aa keessaa Qamar Yuusuf akka ba'e isin mirga Qamar Yuusuf illee ummata falmuu hin dandeenye ta'uu keessan ifitti ba Dooktor Heenok Gabbisaa waan kana maaliif share goote mucicha alaabaa darbe sayyoo maaliif alaabaa tana darbite Ijoollee underage tapha taphaaf bakka sanitti argamte tana moo namni alaabaa sanuu darbe eenyu? Dura waan kanallee fuutanii warra Wallaggaati, Marroodha, Maareedha, warra gartee nu maleeti jettanii TikTok kana gubbaa olola walirratti oofuun Oromoon akka mirga ofiitiin falmanne irratti dalagaa jiraachuudha jechuudha wanni isin itti adeemaa jirtan. Qamar Yuusuf irratti shiraaf wanni sun yoo kan darbamu taate akka Qamar fuudhuuf yoo kan darbamu taate maaliif qaamni akka alaabaa san darbe alaabaa tanaaf kabajaa dhabuudha. Yoo ammoo namni kun sagantaan kun akkamitti qindaa'ee nama sanillee nama alaabaa san darbe yeroo san keessatti viidiyoo san keessaa baasanii nama akkamii nama hariiroo Dooktor Heenok Gabbisaa faa wajjin qabu moo nama sagantaa gartee Dinquu faa wajjin qabu moo akkamitti sagantaan kun wanni kun ta'uu danda'e waan kanallee sirnaan addaan baafattanii jala deemuu danda'uutu isinirra ture. Garuu immoo isin jibbeensa kaleessa summii isin keessatti awwaalameen isin keessatti awwaalameen eenyu akka darbe ani amma fakkeenyaaf yoon alaabaa tana fuudhee kan hin darbu taate kan hin gubu taate ani nama Harargee bakka bu'ee waan balleessu yoo shira tees warra Wallaggaa ta'uu hin danda'u. Wallaggitti qawwee hidhatee diina akaa jira. Osoo isin hudduu dubartirraa baatanii hudduu dubartirraa halkanii guyyaa lafaan laftanii osoo isin giiftidha jecha lafaan lafaa jirtanii Wallaggi qawwee hidhatee lolaa jira. Akaayee akaamaa jira. Wareegee wareegamaa jira Wallaggi. Ati ammoo miidiyaa gubbaa teessiti wanta gartee taatee kashlabboon fedhu Wallaggaa haa ta'u fedhu Shawaa haa ta'u kashlabbeen alaabadhaaf kabajaa dhabde alaabaa darbuu dandeessi. Kabajaa alaabaa sun darbuu dandeessi. Maaliif akka darbitee ati nama mirga keetuu falmachuu hin dandeenye? Maaliif akka alaabaan sun darbamte qoratte? Eenyu akka darbe qoratte? Heenok Gabbisaatii Dinquu wajji hariiroo qaba warra nu malee jettee marroo suuraa gad deebisuun kan ka'e akka Oromoon tokkummaa hin arganne, akka Oromoon hin jaaramne, akka Oromoon mirga ofiitiif hin falmanne shiraan irratti dalagaa jiraachuu keessan ifaan ifa. Kana immoo Oromoon hundi hin argu. Maaliif? Summii gosaatiin Oromoo jaartanii, summii gosaatiin, summii gandaatiin gandummaa yoo jaaramte Somaaleerraa fakkeenya fudhadhu. Gandummaan jaaramuun, gandummaan jaaramuun Somaalee Somaaleedhaaf furmaata hin finne. Gosa gosatti baatee inni adeer jettee wal akaa'aa jirti malee. Gosummaan Oromoo keessatti faayidaa hin qabdu. Milkaa'ina illee hin qabdu. Kanaafuu Qamar Yuusufiif isin wanni isin godhaa turtan Qamar Yuusuf arraan tana jaalattanis jibbitanis Qamar Yuusuf sirna biltsiginnaa kaabinee biltsiginnaa artistii biltsiginnaa Qamar Yuusuf kaleessa hojjete gaafa Minilika arrabsu uummata Oromootiif hojjete seenadha sun. Isa qofaa miti namni Oromoodhaaf hojjete artistoonni baay'eetu jira. Kan ammoo saba isaa ganes kaleessa qabsaa ture arra gantuudhaa jaama. Miseensa paartii Biltsiginnaati Qamar Yusuf. Hawaasa isaa fayyaduu danda'a. Achi keessa jiraatu maaliif Qamar Yusuf miseensa paartii Biltsiginnaa ta'e isa ju'anii dhimma irraa hin qabu. Mirga isaati. Ani kallattii qabsoo na baasutti hin qabsaa. Kallattii na baase jirutti deemee qabsaa'uu danda'an. Abbaan barbaade waan barbaade godhuu danda'a. Qamar Yusuf maaliif alaabaa san lafaan kaasinis ergaa jaamu dhimma irraa hin qabu. Maaliif jennaan waan keessoo isatti itti amane godhaa jiraa miti ree? Maaliif akka alaabaan itti darbame Qamar Yusuf nama bareechee beeku. Eenyu akka itti darbe nama bareechee beeku. Nam fuudha moo hin fuudhullee nama bareechee beeku. Maaliif akka fuudhuu dhiisellee nama bareechee beeku Qamar Yusuf. Sirritti beeka. Yoo lafaa kaase dhiibbaan irratti ga'u maal fakkaata? Dhiibbaa ni qaba moo hin qabu? Isa jiru. Kana akkasitti hubachuutu barbaachisaadha. Rakkoon isaa fi Diinquu jidduu jirtu Diinquun qabeenya isaa dhiisee biyya irraa baqatee jira. Qabeenya isaa gadhiisee. Diinquun nama arjaa Oromooti. Kana itti amanna jechuudha. Kana jechuun Qamar xiqqeessuu kiyyaa miti. Garuu ammoo taatee taate fuutanii Jaalle Marroodha waraana bilisummaa Oromootiin hoggana waraana bilisummaa Oromootiin walitti hidhuunu inni biraa ergaa biraa if keessaa qaba. Ergaa biraa if keessaa qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo kashlabbeedhaa miti. Waraanni bilisummaa Oromoo gantuudhaa miti. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa ololtuudhaa miti. Qamar Yusuf Oromoodha dammassuudhaa dhufe. Mirga Oromootiif falmuudhaa dhufe. Kun biizinasaaf dhufe. Afeeramee dhufe. Galii isaatiif dhufe. Mirga isaati. Alaabaa kaasuu fi kaasuu dhabuun mirga isaati. Nama alaabaa san jalatti darbe maaliif jalatti darbee osoo hin qulqulleeffanne gabbaatanii kutaa namaa xiqqeessu. Obboleeyyan kiyya, maal dhaloota dhufuufu dhaloota Oromoota biraa keessatti maal uumaa deemnaa isa juulaaltanii? Maal uumaa jirra? Maal uumaa deemutti jirra? Dhaloota kaleessa harka wal qabatee Finfinnee kan beekne Finfinneen teenya jee harka harka duwwaa lolaa ture. Cinaaksan kan beekne Wallaggaarraa, lixa Oromiyaarraa hiriira bee magaalaa Naqamtee fi magaalota lixa Oromiyaa keessatti garaagaraa lixa Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti daandii cufee kaleessa saba kana cinaaf sagalee ta'a ture. Cinaaksan cinaacha keenya jee kan beekne ispaaltii cufee uffata baafattee ijoollee yuunivarsiitiidhaa hiriira baatee daandii Naqamteedhaa guutumaan guututti cuftee keessa tattaa'aa oolte jechuudha. Kuni silaa kaleessa osoo waa beektanii waa yaadattan. Qaamicha rakkoo qabu Marroo yoo rakkoo qabaate kallattiidhaan Marroo maqaa dhoytanii rakkoo isaati hojii dubbachuu dandeessan. Garuu ammoo uummanni kutaadhaa isin jalaa nafu. Kabajaa hin qabdan. Safuu hin beektan. Namni immoo maal naan jaanii si kaleessa maaliin dubbadhe? Maaliin dubbachuu qaba? Wantoonni an dubbadhe guyyoo maaliin tolchaa jira? Maaliin balleessaa jira? Isa ijoollee yaaddanii waan beektan natti hin fakkaatu. Maaliif? Mootummaa kana deeggaruun mirga kan keeti. Abbaan qabsoo qabsoo deeggaree qabsootti galuu danda'a. Wal qusachuun waan kaleessa dabarsine arraan tana uummanni keenya uummanni baha Oromiyaadhaa jiru parsantii meeqatu sadaqaadhaaf Wallagga keessa kan Wallagga Jimmaan qubsiisan buqqee kan Ilubbaaboor buqqee irra sadaqaa kadhachaa jira. Jimmaa Ilubbaaboor keessa kan Wallagga keessa sababii lola kanaatiin buqqee kan Wallagga irraa deemee magaalaa Wallagga garaagaraa keessatti Wallagga afran keessatti sadaqaa kadhachaa jiru. Hawaasa keessanii maaliif sagalee hin taane? Kan Finfinnee keessa daandii nama dabruu nama dhoowwu hawaasa keessan keessattuu hawaasa baha Oromiyaati maaliif sagalee hin taane? Kan Adaamaa keessatti tarkaanfii takka fudhachuu nama kute hawaasa baha Oromiyaati kan sadaqaa kararratti bahu maatii 8 qabatee maatii 10 guurratee kararra yaa jiru maaliif sagalee hin taane? Bakka teessee Wallaggaan akkasi, Mitirkishiyyeen akkasi, Qamar Yuusuf maale, Qamar iyya keenya, alaabaa teenya, alaaban alaabaa teessanii miti. Jaallattanis jibbitanis alaaban quubeen teessanii miti. Namni teessan godhe hin jiru. Ani yeroon kana isiniin jiru Qamar Yuusuf kabajaan qabaaf. Kaleessa qabsaa'aa ture arra immoo Qamar Yuusuf gantuudha. Bakka kanuma. Kanuma. Gantuu jee isa ololuufii miti kanan kana dubbadheef isa ololuufii miti. Gantuudhaa gantuudha. Saba isaatiif gartee waan danda'u godhuu danda'a. Maaliif saba kan keetiif waan kana gootaa jechuun hin danda'u. Mirga isaati. Saba isaa gargaaruu danda'a. Rakkoon naafi inni siyaasan kallattiin daandii siyaasaa keenyaa wal dhabaa adda addatti deemnaa jechuudha. Qamar Yuusuf kaleessa arraa miti kan inni gantuu ta'e wayyaaneetti gaafa galu gantuu ta'e isa qofaa miti. Waa baay'ee nun dubbisinaa. Waa baay'ee nun dubbisinaa. Osoo sabni keessan du'aa jiruu mootummaa kana haasoynee rakkoo keenya fixachuu dandeenya warra juu isin. Waa baay'ee dubbachuu hin barbaadu. Gantuun ammoo saba hunda keessa jira. Akkuma Harargee keessa jiru gantuun Arsii keessa jira. Akkuma Arsii keessa gantuun jiru, Shawaa, Wallagga, Jimma keessa gantuun jira. Kan ammoo sabboonummaa isaatiin mootummaa kana keessa taa'ee saba isaa, hawaasa isaa bifa iftoomina qabuun qulqullummaan tajaajilaa jirus ummanni Oromoo baay'eetu jira. Kanallee dhugaa hin haallu. Kan osoo ilkee ciniinnatuu dhiiga booyaas hojii mootummaa kanaa wajjin jiraachaa jiru baay'eetu jira. Kan carraa biraa dhabee jiraachaa jirus baay'eetu jira. Kanaaf waa'ee Qamar Yuusuf gurra nama dhoowwisina. Qamar Yuusufiin gurra nama dhoowwisina. Gantuudha gantuudha. Yes. Kaleessa qabsaa ture. Gaafa Teediin sirba gartee baaseyyuu Minilikiin baase arrabse. Khalaas. Hojjete sun seenaa isaati. Seenaa isaati sun. Waan seenaa isaa isaaf keesse seenaa isaati san akkasuma bira dabre. Bas seenaan seenadha. Arra diina diina biltsiginnaadha bas biltsiginnaadha. Waan uummata isa fakkaatu wajjin qabsoo isaa godhaa jira. Mirga isaati. Alaabaa teenya fuudhee fuudhuu baate mirga isaati. Ammoo gabbaatanii akka afaan keessan dhufeen kan waan kaleessaa dagattanii Oromoo addaan qooduuf ifii gosaan addaan qoodamtan, gandaan addaan qoodamtan, amantiin nama qooddan, wal dirgim wal gootan, wal balleessitan, wal fixxanii fi najifamtan. Ummata kutaa biraa kan qabsoo godhaa jiru, ummata kutaa biraa kan mirga ofiitiif falmachaa jiru, gabbaatanii TikTok kanarraa sobaan wal faarsitanii, koomentiidhaan wal gammachiisaa, giiftii wal gammachiisaa, qabsoon kanaa miti. Ummanni Oromoo rasaasni irratti roobati mirga ofii falmataa jira. Mirga ofiitii falmataa jira. Yeroo waan tokko hojjettan maal kaleessa hojjechaa turre? Arra Oromoo sadarkaa maalirra jirti? Milkaa'ina warreen bitamaa, warreen garaa keessaniif gosa teessan keessa aangoo yoo itti kennan milkaa'ina Oromoo osoo hin taane milkaa'ina nama dhuunfati. Nuti bilisoomne jirra warreen jiru. Arran tana diyaaspooraa kana keessa deemiti ilaalime. Diyaaspooraa kana keessa. Eefa lixa Oromiyaa irraa Ilubbaaboor fi Jimmaan, Shawaan Gujii, Boorana kana hunda keessa deem diyaaspooraa kana keessa arra namni bilisoomne jee miidiyaa gubbatti bee diyaaspooraa kana keessa Oromoo jeeqaa jiru kutaa kami? Kutaa Arsii fi Harargee qofa. Hin jiru kan biraa. Hin jiru. Gariin osoo arguu kutoonni biraa osoo arganii osoo beekanii gabba'anii akka keessan kanatti hin obobsan. Waan itti fakkaachuu godhaa jiran. Usullee yeroo tokko tokko furmaataa bara. Isin nama bara. Jaarraa Abbaa Gadaa kan osoo inni lubbuun jiru xiqqeessee gammoojjii biyya Su'uudii keessaa gammoojjii Yamanii keessatti deebisee lubbuu isaa balleessee deebi'ee har'a isa ittiin dhaaddatu bara. Ilmaan Jaarraa Abbaa Gadaa nuti hortee Elemoo Qilxu maal Jaarraa Abbaa Gadaatiin dhaaddattan? Nama du'e warra dhaaddatu isin, warra matummaan keessan warra du'e, warra du'etu isin irra jira, nama qabrii keessa jiru. Sammuun keessan gosa bira kutuu hin dandeenye. Gosummaan silaa Somaaletu bilisummaa argata. Somaaletu nageenya argata silaa gosummaan wal ijaaruun Oromoodhaaf furmaata argatte. Silaa gosummaan wal ijaaruun furmaata kan argattu taate silaa Somaaletu furmaata argata. Somaaleen har'a bakka jaatti qoodamteeti ganaa bakka baay'eetti illee qabsoo godhaa jirti. Dhulbahante yaanii amma Somaalilaandii fi Somaalee taan jidduu kanatti qabsoo godhaa jirti. Hundi gosaan. Amma isinis wanni isin barbaaddan sagantaan keessan guddaan alaabaan teenya, alaabaan teenya. Wallaggas alaabaa kophaa haa godhatu. Shawaanis alaabaa kophaati. Akeekni keessan kana ture. Alaabaan tan Harargeetii miti. Quubeen tan Harargeetii miti. Nuti quubeen ta afaan Oromootti beekna. Alaabaan ta Oromootti beekna. Alaabaa gartee isin nuu keessan isin beeknu nuti. Alaabaan ta qaalluti. Qaallutti tolchee qalee rabbi isin haa tuulu. Nuti qaalluu kan beeknu qaalluu Oromootti beekna. Hundee isiinuu isiinuu if beekti. Diqaalaan Arabaa, diqaalaan Somaalee yeroo Oromoon miidhamte nuti Somaaleedha warra jiru. Yeroo Oromoon miidhamte nuti Oromoodha, nuti Araba warra jiru. Gaafa milkaa'inni Oromoo dhufe nuti Oromoo warra jiru wajjin isin wajjin hin deemnu. Alaabaa kan isinii tolche nuu isinii miti. Jaallattanis jibbitanis. Alaabaan kan mul'iftu lafa Arabaatii miti. Lafa Somaaleetii miti. Magariisni moggaan lamaan magariisa garaa jidduun dhiigan magariisni lamaan lafa dachee Oromiyaati. Lafeen Oromiyaa magariisa. Abbaan barbaade alaabaa haa ta'u, alaabaa haa tolchu, lafti Oromiyaa waan ibsitu. Alaabaan teessanii miti. Akkasitti hin fudhatina. Ummata kosi. Ummata kosi. Ummata kosi fuuristaan bidhaan jiraatu diyaaspooraa keessatti. Warra fuuristaan biin macheessite. Warra mana seensineetti keessatti jooblasii warra gartee hoomlasoota. Hoomlasoota waan qabsaa'uuf hin beekne kan gosa namaa kutaa namaa deebi'ee xureessu. Warra dubartiin irra beekumsa qabdu. Warra dubartiin usaa jettee kadhattee callisiiftu. Warra safuu hin beekne. Warra maallaanjaanii hin beekne. Warra safuu kabaja Oromummaadhaa hin beekne. Oromoon akka itti dubbatu beeka. Waan dubbatu beeka. Eessatti akka dubbatu, nama wajjin dubbatullee beeka. Yeroo itti dubbatullee beekti Oromoon. Kabaja hin qabdan. Kabaja hin qabdan. Qabsoo Oromoo Oromoo kutaan yeruma kamiyyuu Oromoo kutaan addaan hin dhiibina. Ani ganda kiyyaa qabsoon dura gandarraa kaati. Qabsoon gandarraa kaatu tokkollee hin jiru. Qabsoon qabsoo sabaati. Qabsoon sabaa gandarraa hin ka'u. Abbaan barbaade si haa deeggaru. Qabsoon gosarraa ka'u hin jiru. Qabsoon namticha quuqama saba isaatii qaburraa ka'a qabsoon yeruma kamiyyuu nama saba isaa jaalatu nama biyya isaa jaalatu qabsoon sanirraa kaati. Santu godha. Jaarran faan kaleessa warreen amantii islaamaa warri muslimaa deemee gammoojjii arabaa keessa deemee saba kanaaf falmate gosaafii miti kan isaan falmatan biyya isaaniitiif falmatan malee. Nuti gosaaf falmanne hin jenne waan isaan hin jiin ammoo isin arraan tana dhaloonni gadi galoon Silaa waan qabsoo waan gaarii irraa nama nama dhaachisuu qabu gabbaatanii waan fokkattuu Oromoo keessatti dalagaa jirtan jechuudha. Mee namni alaabaa ture an alaabaa gosaaf hin tolche isin hin jee. Alaabaan teenyaa. Maaliif Oromoo irratti shira dalaydan? Maaliif Oromoo addaan qooddan? Alaabaan teenya jettanii alaabaan ta isaaniiti carqii isaanii ni dhiifna jee warri biraa ta biraa tolfatu akka Somaaleetti. Addaan maaliif Oromoo babbaasuu barbaaddan? Maaliif addaan qoqqooduu barbaaddan? Barboo isin TikTok kana gubbatti bar nama Bakar Waaree miilli irraa muramnee sobaa jiru nama dhalataa harargee ta'e akkana jiru bar TikTok gubbaa taa'e namni kamitti miila irraa muramee qabsoo godhaa. Aliyyi cirrii soba nama xayyaaran buufnee isin bar nama xiqqeenya xiqqeenya hin beekne bar xayyaara takka nyaatteen akkamiin buusanii ja'anii warra bar miidiyaa irraa ba'ee isin tattaa'ee waliin haasoo bar ummata maal naan ja'anii hin beekne bar kaleessa qeerroo meeqa itti dhabnee Biyya tanaaf qeerroo meeqatu lubbuun itti wareegame? Haati ilma isii meeqa dhabde? Gumaan sun kafalamee jira. Arra duuti sun haadha hiyyeessa irraa dhaabbattee jira. Dhaabbattee jirti. Kana tokkollee ilaaltanii jirtanii? Hin laalle jechuudha. Maaliif? Sagantaan keessan ergama diinaa fudhattanii Oromoo qoodudha. Amma gammachuun teessan alaabaan tun eebata isaanii taate ni dhiifna fi akka juu gartee Oromoon alaabaan teessa alaabaan tanam tokkooti miti. Dhaggeeffadhaa. Akkasitti hubadhaa. Alaabaan tan nam tokkooti miti. Alaabaan ta uummata Oromooti. Nama Oromiyaa fi alaabaan ta Oromiyaadhaa tolfamte. Nama sagantaa Oromiyaa fi Oromootti amanu. Namni biyyi tiyya Oromiyaadha jiru. Alaabaan ta isaati. Faajjii isaati. Mallattoo isaati jechuudha. Qabsoon gandarraa kaati. Aboo qabsoon gandarraa kaatu bar kamaal galchuudhaan milkeessinee bar. Eessan dhaqe kamaal galchuu eessan dhaqe? Bakka takka illee ittiin deemuu hin dandeenye. Oromoon si jalan deemtu. Ati qabsoo gosaa fi gandaan deemnan Oromoon si jalan deemtu gonkuma. Yeroodhaaf harka sii dhoyti malee. Fagoo deemuu hin dandeessu. Namoonni milkaa'ina warreen gartee waan san ajandaa san saganteeffatanii qindeeffatan hawaasa kana gowwoomsanii diinagdee irraa guurrachuu dandeessa. Waraanni barboo xiqqeenya keenya bar hin beektan malee waraanni har'aan tana teenyee Wallaggatti quba qabaa jirru kun Shawatti quba qabaa jirru Gujii Booranatti quba qabaa jirru kun gammoojjii Harargee keessatti waraanni miila qullaa leenjii godhaa jira. Gammoojjii Arsii keessatti beela'ee waan nyaatu dhabee firii mukaa funaanaa jira. Ati immoo tiktok kana gubbaa teessee waa'ee hudduu dubartii irraa haasofti. Goota qabsoo irraa isni haasofte jechuudha yeroo barbaadde. Kun gadi galummaa keessan. Oromoon mirga argatee jira. Oromoon mirga hin arganne. Oromoon dheengadda jimma irratti kan agartan taate abbaan keenya akkamitti salphatte manguddoon jaarsi umrii sanii akkamitti salphate dargaggeessichi dhaabbatu akkamitti dhiitame hawaasa bal'aa san duratti kabajaa dhabuu keessan kanarratti ofiif isiniin galu. Kabaja qabaachuu dhabuu keessan uummanni Oromoo kabajaa akka hin qabne kanarratti isiniin galu. Nan balleesse. Risiitii gaafachuun risiitii gibiraa gaafachuun kiyya badiidha. Eefa gaafachuun kiyya badii taate dhiifama naa godha osoo juutii tumamee jechuudha. Isinii galte kanaafuu isa kana akkanumatti qabadhaa. Inni qaalluu jiru immoo inni qaalluu jiru nuutu Oromummaa isin barsiise. Warri gartee nuti qaalluu sheekaali yeroo barbaade nuti Ogaadeen yeroo nuti barbaade Araba nu yeroo barbaade nuti Oromoo jettan qabsoo isin nun barsiifne takka jiru. Dhaggeeffadhaa. Qabsoo Oromoon boruu meedaa walloo keessatti isin dura Oromoon lola godhaa ture. Mucee haman mucee faan lola kanniisaa kan lolaa turan isin dura. Shawaan kan mililikii wajjin wal qabdee lafaan qotee mililik gabroomsaa ture ofirraa hamma danda'anitti falmachaa turan isin dura. Arsiin gartee kan qabsoo godhaa turte waggaa 12 kan harmaa fi harka itti dhabde Qabsoo qaallutii miti. Qabsoo Oromoo jedhanii qabsoo godhaa turan, mirga ofiitiif falmatan. Bordodda irratti ilmaan kuraa galaan, ilmaan ituudhaa kan itti wareegama itti kaffalaa ture qaalluudhaa, qaallu maqaa qaallutiin miti. Gootonni ilmaan Afran Qalloo, Bakar Waaree faan kan miila itti dhabanii gartee qabsoo godhaa turan qabsoo qaallutii miti. Qabsoo Oromooti. Nuutu qabsoo isinitti isin barsiise, nuutu ija isinirraa bane, nuutu kana isin godhe, hisaaba kana keessaa baha. Oromoon isin duras qabsootti jira. Oromoon qaalluu dura qabsoo godhaa jira. Qaalluun nuti beeknu qaalluu Oromooti. Ilmaan kuraa galaanii, qaalluun ituu 10 keessatti kan nuti beeknu qaalluu sanitti kan nuti beeknu sani. Sanirraan ala qaalluu warra diinii kan jettan, qaalluun tun qaalluu Oromoo, qaalluu warra diinii, qaalluu qulqulluu gartee Turkii fi Arabni maqaa daldalaatiin Masriin faan gaafa dhufan fuudhanii biyya Arabaa geessanii diin barsiisanii as deebisanii, gaafa gartee Afran Qalloo keessatti salaata raadaa sodaa garaadaa jedhanii nama salaata tokko hin salaanne Arabni raada irraa fuudhee biyya Arabatti guuraa ture. Ummata Afran Qalloo kan ittiin gabroomsaa ture warra kanaani, warra qaalluu warra diinii jaamu kanaani. Warri kun ammoo hundeen isaanii ituudha. Ituu miti, Oromoo miti jechuun hin dandeenyu. Ammoo namni ofiif yeroo sabni tokko kabajaa siif qaba, siif kaa'e, yeroo sabni tokko bakka siif kanne, saba san gubbatti baatee irratti fincaaluuf fincaanuuf hin yaalin. Saba Oromoo kana keessa diqaalaan waan baay'atteef diqaalaa tanatti fayyadamtee Oromoo hin diigin. Qaalluu ta'e, abbaa barbaadde ta'e, Oromoo diiguu hin dandeessu. Oromoon si dura ijaaramee jira. Si duratti qabsoo godhaa jira. Waan tokko waa'ee qaalluu warra diinii, warra sheekaal kan Somaaleen gartee sheekaal jettuun gara sheekaal jettee gartee alaaballee gootee fi Somaaliyaa keessa, Somaaliyaa keessatti du'aa'ii goosifattu, awliyaa jettee kaddamtu kun warruma hundeen isaanii Oromoo tanarraa ta'e fuudhanii asii gartee biyya Arabaa geessanii as deebisanii. Hundeen isaanii 100% Oromoodha. Ammoo bakka isaan daangaa nutti dabranitti gartee nuutu Oromummaa isin barsiise gizee isaan siin jaan, no jechuunitu sirra jiraata. Gaafa Waaqoo guutummaan qabsootti qabsoo godhaa turan qabsoo gartee qaallutii miti. Jaarraa Abbaa Gadaa kan qabsoo godhaa ture qabsoo qaallutii miti. Qaalluunis ilmaan Oromooti, waan dirqama namni Oromoo tokko bahu baate. Saniin ala mataa nama gubbaa koruun ammoo hin barbaachisu. Harmallaa teessan gagguurtanii, harmallaa ta gizee gartee waan barbaadde gagguurtanii harmallaa teessan qabadhaa. Kabaja Oromummaadhaa yoo kan qabaattan taate, yoo safuu beektan taate, namni hawaasni tokko hawaasa du'aa ta'uu isaa, hawaasa dadhabaa ta'uu isaa dhiira ol deebisee dubartiin gabbaatee namatti hobobsiti. Amma miidiyaa kana gubbaa safuu fi kabaja namaa warri hin qabne ummata kana jechuudha. Ummata gabbee namatti hobobsu kana. Alaabaan teenya, barquubeen teenya, mixirqishiyyeen teenya, teessanii miti, wanni takkalleen teessanii miti. Wanni takkalleen ammoo yeroo namni kabaja Oromoo biratti qaallu jechi juu Oromoo hunda biratti kabaja qaba. Oromoo hunda biratti kabaja qaba. Oromoon kamiyyuu qaallu jechuun sirna gadaa gara Booranaa dhayxus, gara Walloo deemtus, kaba qaallu jechuun warra sirna gadaa.